Har'a duwwiin horiin bitee nutti hinaan, Dulmiin daangaa hin qabne nurratti hojjetamnan, Ganama taabnee galgala saamamna, manaa gabbaqanna alaa ol baqanna, Hin dhaabnu dhaabbannu yoom teenyee boqanna, Dubbiin kun furmaata dhabnaan dara hin jabaachuu yaqiini, Ati ergoonuu tahee gargaarsa keetiini. Addunyaan bal'oon kun nutti maaf dhiphata? Nu dukkana daayinaa kaanumaan ibsata. Kan dhama markata, kaan dhabaaf rakkata. Kaan dhama markata, kaan dhabaaf rakkata. Jedhanii mammaaksaan abbootii dubbata. Yaa hawaasa gaarii, yaa arjaa ummata. Arjaa kenneen quufne seenaa kee mul'ata. Qubsumni kee tolee miidhagaa bal'ata. Ambataarratti galfata. Nu dhiifne jaallallaanii ati hirkoo nu ta'e gargaarsa keetiini. Yaa uummata keenya wanni walee dhaabnu kanaaf sana jenne hamba waan amannu qabna biyya maqaa barrattiin waamamnu. Bakkatti banne sana ofa barbaadannu yeroo nu gamtoomne mala wal gaafannu sanyii filatamaa akka qopheeffannu arfaasaansaa amma yeroon facaafannu dhimma biyyoomaa irratti dhaabbanne hin daawwannu rabbitti hirkanne acha tarkaanfannu gamtoomne hirmaannaan boritti hin qaanfannu egeree barrumaa yaannu. Waan Rabbiin nu laaffisanii ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Rakkoo amman furamin dhaloota baadhata dhukkuba fi dawaa abbaa barbaadata. Abbaa bu'aa kaakuun ilmaan hin gaafata. Gaafiin gaafii ta'e maaliif tarkaanfata dhaloota dhalootatti hin taanu gaafata. Yoo ilaaheen jedhee nurratti dhaabbata. Gamtoomlee bobbaanaan karaa gabaabbata uummata miidhame rabbi gargaarrata. Argachuuf teenya furmaata. Gamtoomlee tattaafannaan ati hirkoo nu ta'ii gargaarsa keetiini. Ol nu qab yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati hirkoo nu ta'ii gargaarsa keetiini. Ol nu qab yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati hirkoo nu ta'ii gargaarsa keetiini. Miidhamaan gargaarsa Rabbii guddaa qaba namni humna ta'eef laafaan kamuu jaba kadhannaan du'aa'iin isaas mustajaaba. Wanni nama miidhu umriin isaa gabaaba tattaafannaan Rabbitu gargaaree ol qaba namni Rabbiin hirkuu ta'e maal dadhaba nu gargaara Rabbiin jabaan. Hirkoosa taasifannaani ati hirkoo nu ta'ii gargaarsa keetiini. Sitti hirkanna hirkoo nu ta'ii yaa Rabbi ati humna nu ta'ii mataa ol nu qabi. Ummatam leenca bee nu fayyisi qalbi waan nuun tolle maraati nurraa qabi. Waan nun tolle maraati nurraa qabi situ beeka kaydii shira sharqiif garbi zaalima dhala ilmaan namaa nurraa darbi yaa rabbi adlii keetiin ati nu dhaqqabi daandii akka irra nu dhaabi maslahaa duniyaa diinii ati rigoo nu ta'i gargaarsa keetiinii. Ati hirkoo nuu ta'i yaa gooftaa jabbaaru harka wal qabatee warra waliin waaru. Namni ati hirkoo taateef gonkumaan khasaaru. Ummata diigame rabbiin nuuf hajaaru warra waliif yaadu rakkoo wal gargaaru. Rabbi nu haa taasisu hamtuu nu haa baraaru aduwwi ilmaan namaa akka nurraa qaaru. Kan ummata miidhee gammadee bohaaru yaa ilaahi keetii faaruun shirrii nurratti hin dhiisini ati hirkoo nu ta'i gargaarsa keetiini. Igiriin dhaloota har'uma mul'ata yoo har'an goolabiin bor ilmaan eeggata. Jecha kana caalaa nama naaf hubata yaa hawaasa bal'aa godaana ummata. Ilmaan keenya gayoom godaansaaf dhalata. Dhalatti rakkate dhiiseerraa baqata. Rabbiin nuuf kennee furmaata. Rahmatummaa keessanaanii ati ergoo nu ta'i.